Mee naaf dhageeffadhu xiqqoma si faarsa. Dhara gad awwaalee kan dhugaa ol kaasu yeroon naaf hanqataa seenaa kee yoon kaasu. Ka waan awwaallame lafa jalaa baasu kan yakka qoratee malaan irra gahu yaa ka laafaaf jabaa ija tokkoon laalu poolisiidhaaf qixaa eenyuu wal hin caalu kan amantaa hundaa ija tokkoon laalu nageenya biyyaatiif eenyullee sin caalu. Kan rakkoo ummataa garaa keessa beeku, kan qabeenya biyyaa ufi qabee eegu, kan lammiin rakkate yoo rakkoo waamatu, kan dhaabbii firiiraa wal bira dhaabbatu, kan akka kanniisaa gamtaadhaan jiraatu, beekaa hundaa olii kan siyaasaan alaa, yakka ittisuudhaaf eenyutu si caala? Poolisii yoo maraa sirritti haa jabaannu, imaanaa hawaasaa matarratti haa baannu, dhara gadi qabnee dhugaa ol haa kaafnu, quuqama biyyattii keenyaa haa qabaannu, gufuu biyya keenyaa hiddaan haa cabsinu. Gufuu biyya keennaa nu hunduu ni beekna. Isaan keessaa xinnoo mee maqaa sii dhoofna. Isa akka hattuu kana hawaasa saamu, isa hin hojjenne osoo humna qabu, isa hin qotanne otoo lafa qabu, kan isa hojjete.